mirga addaa Finfinnee kan bara kana labsiin qophaa'ee jiru kanarratti labsiin kuni qabsoo dargaggoon Oromoo, qabsoo uummanni Oromoo, qabsoo dhaabbanni dimokiraasummaa uummata Oromoo waggoottan 20 darbaniif godhee argateedha. Qabsoo saba kanaa, qabsoo uummata kanaaf, qabsoo dhaaba kanaa akka waan salphaa ta'e tokkotti andarmaayin gochuun barbaadu aarsaadhaan waan dhufeef injifannoon isaas baay'ee guddaadha. Hundaa ol Finfinneen kan eenyuutii kan jedhu yaadni fiixee lamatti ture. Abbummaan Finfinnee gaaffii keessa ture baroottan darban keessatti. Finfinnee duwwaa osoo hin ta'in afaan Oromoo Finfinnee duwwaa miti magaaluma Oromiyaa jiru keessatti akka barbaadan dubbachuun rakkoo ture. Dubbiin Oromiyaa keessaa ba'ee sadarkaa Finfinneetti afaan kun dubbatamuu qaba kan jedhu anaaf gaaffii poolitikaan deebisa, gaaffii dinagdeen deebisa, gaaffii hawaasummaan deebisa, achi keessatti gaaffiin baay'ee deebi'aa deemuu danda'a. Kun heera mootummaa keessatti akkaataa kanaan kan ta'e osoo hin ta'in qabsoo uummanni kun dhaaba kanaa wajjin gurmaa'ee fide waan ta'eef sadarkaa sanatti injifannoo isaa hubannee waan immoo keessa afu jiraannaan adeemsa keessatti qabsoodhaan sirreessaa deemuun hin danda'amu.